amma sitti jira. Garuu waan sirreeffachuu qabnu na siyaasiidha. Tokkoffaa ati nama barnoota diinii islaamaa nama barsiisi. Video waraabamee Yoon nasiyaan naadhaan barbaadan keessaa naafdhama abdii geetaachoo. Ummata duratti waa dubbattee ummata duratti waa si hima. Hin ta'u gaa sun hin ta'u gaa. Dogoggortee jirta. Nasiyaa yoon naadhaan barbaadde keessaa naadhaan ta'a. Dogoggortee jirta. Laa. Nasiyaa ummata duratti dogoggorte. amma laala qoy nasiyaan naadhaamu deemtamu gaabeen nagabachuu deemta. Qoy dawwaltee himu hin deetaya. Hin dawwalu si hima. Nasiyaan naadhaamu deemtamu gaabeen nagabatu deemta. Gaaffii sin gaafadha. Nasiyaan haa fuudhee. Gaaffii bichaan yoon nagabatte siifan hayyama. Abbaa barbaadde. Nasiyaadha eenyummaa utaanaa miidiyaa kanarratti hin qeebalu abbaa fedheewu. Gaabeen tokkoffaa jechoota akkanaa hin dubbatin ati nama hin tuffatin gara fuulduraatti bakka guddaa ga'uu dandeessa waan ta'eef. Jechoota badaa hoggaa jettan. Maaliif beektaa? Ati dhagaye eenyuun ol arrabsiin maaliif isin jedhe beektaa? Jechoota hamaa koomentiidhaan ati barreessite argeeraan. Ustaaz Mahammad Arba'een jechuudha. Ahmadiin. Dogoggora kun tokko ati dubbiidhaan amansiis yoo dandeesse. Lala ani isarra goruu dhufe. Obsa. Nafichiisaa gaa. Jaalibsaa faana deemsaa abdi. Nu haasofsiisaa. Abdi please laap ati amma wanni sitti mul'atu. Arraba Muhammad bayaantu sitti mul'atu. Nama ibidda oowwisaa jiru, nama gandummaan ibidda oowwisaa jiru, nama shanyummaan ibidda oowwisaa jiru, nama halkanii guyyaa irratti xiyyeeffatee waa'ee jimaa irratti xiyyeeffatee halkanii guyyaa bo'aan bara arraba dubbadhu bara yeroo akka dubbadheetan achi deemee yoo fedhe geggeema taabadhani. Sa'aatii 24 nama mana bana. Ani kana hin jedhe bari. Koobsi gaasaa ila baalagee arrabsuudhaaf Ustaad Ahmad jechuun tokkoffaa nama horitti sagaggaalummaa hojjetee biyyaa bahe. Tuuji ganna. Eenyu. Wala bilchaaba wallah na dhagayeega. Walaa kabaja. Alima hin arrabsiin walaan Na dhageeffatu ta'a. baalagee akka Ustaad Ahmad immoo hin dhiisu. Aboo dhageeffadhu kaa. Maal dubbatu? Maal badiin yoo jiraate dhageega. Nuti nama afaan Oromoo dubbatu ilmaan Oromooti nama Musliimaati. Ati immoo nama barsiisu isaanillee akkasuma waliin teessee dubbachuu dandeessaame. Maa akkana arrabni akkana afaan cabu viidiyoon kun waraabamee boliin maqalchita bara. Maa arrabsi taasumatti an kana maal dhaabsifneedha amma bara. Wayi baalagee qabeenya yeroo afaan. Atillee baalageedha jechuudha. Isaan arrabsita tanan atis baalageedha jechuudha bara. Baalagee miti an. Si galee? Baalagee miti. Anaanis baalagee jechuun andeessu ati. Maaliif as hin beektaa? Yoo nama arrabsita taate yoo nama dhaggeeffatu taate. Narraa waan ni qabda abdi. Anarraan maal qabda? Abdi Geetaachoo. Abdi dhageeffadhu. Yoo namni si arrabse. Sabboon absi. Yoo namni si arrabse. Muhammad Bayaan Sirraa maaliin qaba? Maaliin sirraa qaba? Maaliin sirraa maal qaba? qabda narra ishee? Abdi Geetaachoo naatti hima waan itti hima. Maaliin si jechuu fedhe beektaa? Ati tokkoffaa nama Harargeeti. Namni Harargee wal dhaggeeffata. Ati ilma Harargeeti. Ustaazii waa balleessan beekaa danuu qabdi Harargeen. Isaanitti illee gaafachiisuu dandeessa. Beekaa kiyyan qabaa. Laala beekaa kiyyan qabaa. Ati immoo dhageegaa. Ati amma nama amantaa nama barsiisuumi. Alattee waan ijaa agartee qabda amma fakkeenyaaf badii balleessuu danda'u isaan. Abbaan fedhe gorsaa fi abbaan fedhe wayillee naa kennuu hin danda'u abdi. Isaanii badii balleessuu danda'u ani nagarre. Ati immoo waan an dhagee balleessite amma inni nama jechaan irra deebi'uu hin barbaanne jettee gaati waa akka nama ijaan argeetti. Ati nama amantaa barsiisu. Kun immoo sirraa hin eegne kanan hin barbaanne kanan dhaabisisu. Namni jimaa qaama haadha isatti idamaa santurra hamaadha moo? Namni gartee horii sagaggaalummaa itti hojjetee biyyaa beektu irra hama. Sana immoo qoygaa. Ati akkas jette asii achi ilma musliimaa ilma oromoo asii achi arrabsuu moo beekaa qabda beekaa keessatti himattanii beekaan keessan immoo jaarsa dubbatee nama badii balleessutti muru. Haadhatti idaamessi biratti arrabaame miti. Abdi Geetaachoodha namni kun jecha gartee namni jimaa qame haadhatti idaamaa namni kun jira. Kan jimaa qame haadhatti idaame jookuyyoo. La ilaha illallah Abdi Geetaachoo yoo jechi kun jiraate jecha badaa kun jechi kun kaa namni jimaa qame jecha badaa. Jaamee jira. Ogutaa qabee jiran dhageeffadhu. Sabboo jechuun jaamee jira. Sabbona. Dhageeffadhu. Obsi abbaa kaa. Ogutaa kana dhageeffadhu Abdii Geetaachootiif himamu bayaanis.
Tokko baratti abdii maama bayaan almost waggaa tokko qofa eega miidiyaa irra dhufe. Ahmadi waa'ee jimaa sesseenuuni waggaa 4 caalchisee jira. Waa'ee jimaa dubbachuun Ahmadi waggaa 4 ni beekna abdii ajandaa waa'ee kanaa oguu dhufe keessatti jiyee seenuun maama bayaan ammoo waggaa tokko qofa eega miidiyaa gara miidiyaa dhufe. Ahmadi maama bayaan jettaa miti nam tokko irraa gadi hin bu'u. Abdii wanna itti beekuwa ifii barbaadachaa jira. Jannata seentanii warri Dubaay jirta ani gastii kanarraa gadi nama garuu sabboona abbaa ol beeknaa garuu abdii takka obsime wayis gaafa abdii mee one second please hold one second let me tell you the truth abdii second let me tell you the truth jecha gartee melege namni jimaa qame haadha fiitti idamaa jecha kana yoo sheetichi sun jee jiraate ati jecha kanaaf akkamiin rifatte jecha ustaan baanja kana lolte jecha namni gartee jimaa qame haadha fiitti idamaa inni sun jee jecha kana akkamittiin dhageenyati nageenya warabbal kaabaan nageenya gurri koo aduudhu nageenya tokko warabbal kaabaan majjima qabu jirta jaarti yaa walad jecha kanaan dubbachuu aboona si dhaggeeffachiiso hin barbaade dhageenya maaliif jeetare abdii viidiyoo jira inni akkas jee isa baasuu dandeessu garuu qoy mee amma jecha kun yoo jiraate tokkoffaa gandummaan hamaan jiraami gandummaan hamaan jiraachuu mubaarak dhiifama bakka kanallee ibsi haa ta'uuf Korada mana tu kamu dara isa kana sentim sa koi dubbadde ka mai daji ma dubbadda koi namni dhukkuba sukkaara qaban baay'ee way dhaggeeffadha jimaan kun faranjiin akka inni dhukkuba sukkaaraa ta'e yoo beekte nu jalaa balleessi jedheen sodaataara jimaan warabbal kaabaa insuliinii caalatti ammaan nama dhukkuba sukkaaraa qabu yeroo dheeraa yeroon biyya galee sukkaara koo kana ittiin to'adhu jimaa sukkaara malee yoo hin qaame laslaasaa malee yoo hin qaame lawuzii malee yoo hin qaame qorichi nan barbaachisu hin to'ata jimaan isuma dhugumaa jechuudha meemee kana wallaahi dhugaan dubbataa jira namni dhukkuba sukkaaraa qabdu jimaa bitadhuuti utuu sukkaaratti hin naqin shaayis hin fayyadamin waan mi'aatti fayyadamin mee sukkaara guyyaa lama jimaa qaamiti manaa kimii dhaqi sukkaarri kee akkan itti jiru ilaali sana booda mubaarakni kijiba obboleesso namni biyya keessaa silaa sukkaara qabaamtu jimaan qaamne hundi isaa sukkaara bashannaa ta'eera kun isa kana lammaffaa jaalibsaa yoon maaluu godhe dubbii koo geessitee dhimma harargeetti hin galchiin akkuma tu jette ummanni harargee ummata na jaallatu ummata na kabaju anillee nan jaalladha nan kabaja si galee waa'ee jimaa immoo kunoo burqaanuu dhufee as keessa irraa reefan argaa jira abbaan haqaa ni beekaa qoosaan qoosu an akka yaadutti tuttuqaan jimaa kuni nama aara ulamaayii harargee irraa qabutu gadi ba'ee jimaan haraamiif halaalii dubbata malee hin dhagaamu hin dhagaamu taanaan ni dhagamu bee dubbatu ni dhagama nama afaan abdii gataachoo amma namaa jirtami nama ulamaa'ii harargeetiin itti fuuf ani hin jiru jechuudha ni jirta mubee sirriitti dhaga'amaara sagaleen koo jaalibsaa nan dubbataara dubbachaa jirta mubee waa'ee jimaa bara baraan waan barbaaddan jedhaa malee bara baraan warri waa'ee jimaatiin nu yisiisu kun nama aarii wayii ulamaayii harargee irraa qabatuyyuu deemee jimaa tuqa malee annan jedha irra deddeebi'e kabajan qabaan sheekaafis qeesiidhaayyuu kabajan qabaan islaamaan gaafa ummata harargee tuquu barbaade xiyyeeffatee namni gadi ba'ee jimaan haraama jedha tokko jedhe ulamaayii harargee irraa aarii qabdanu jettanii jimaa haraama minaamin jettanii bakka 8tti nun qoodina tokkoffaa waan barbaaddan jettu malee anjimaan niisu tokko jedha anjimaa ilaa yoo malqiyaamaan niisu gaafa qabbaramu na waliin qabbarama tokko lammaffaa jimaa lubbuu kiyya caalan jaalladha sadaffaa dallansuu Mahammad Bayaan irraa qabdan yookiin immoo sheeka harargee tokko irraa qabdanu jettanii
dhaxxanii jimaan halaali jimaan haraami jettanii wanni haraamaaf halaalaa danuu jira waan ta'eefi dhiifamaa wajjin jimaana jalaa intotti qinaan jedha dhumateera al tokkittii waa tokkoon dubbadha jimaan inni gaama miti jimaan sagaleen koo jira jimaan haraama akkamitti haraama jedha jimaan waraabadha jimaan haraama ustaaz Muhammad Bayan dhagaa Muutsi godhanii jiran namaa muutsi godhanii jiran Mubaarak. Amma jimaan haraami jemu jimaan halal je. Muutsi godhanii jiran. Nasa waan barbaade nasa yaada narraa baasaa kaati sana booddee waan barbaade Amma jimaan halal jemu haraami je. sababni isaa maaliif jettee naan jedhi ustaaz na wajjin falmi amma dhumaatti. Akkas taanaan maallayni masjidaan ijaarame maallayni hajjiidhaan dhaqame ustaaz Muhammad Bayan ulamaayni ustaaz Muhammad Bayan maaliif naan jedhi ustaaz sin kabaja maaliif naan jedhi jimaan haraam hinjeenidhis namni inni haraam hayyek amadiinis haraam iyya dabi amadiinis haraam ijee dabi oyka Ustaad Rabbul Malik Mubarak Malik why Mubarak Malik amadii fi binninis haraam ijee mubarak thank you abba Maabaya yani maafi tatumut goroddo wallahi billahi jee amma dhaggeeffadha jimaan amadii fi bunas dabi haraam ijee namoonni akaafachuu hin dandeenye aboon irraa fixe dubbii namoota akaafachuu hin dandeenye ana hojjaase maaliif maaliif jette Mubarak ana aboon hojjaase jaalisa nuti godhiti abbaa qaa wajjin dubbadhaan okay maaliif haraam jette Mubarak teekyu abbaa haqaa jimaan haraama kan inni ta'e nama shan irratti haraama tokko nama akaafachuu hin dandeenyetti nama hatee kan nama qaamutti haraama lama nama bitachuu hin dandeenye birrii halaalaa dafqa isaa buusee dafqee hojjetatee borsaa isaatii bitachuu hin dandeenyetti haraami lama sadaffaa nama amadii hatee Bo mutkoradhu sheekhaati mutkoradhu lama Mubarak lama nama amadii hatee haraam ijee jira Muhammad Bayan rabbiin sodaadha lama jette Mubarak lama sadaffaa nama dafqa isaatiin bitatee hin qaamne irratti haqa namaatiin bitatu irratti haraama nama sirnatti hin qaamu seera caatii kabajaan akka gootii kanatti hafatee bishaan bitatee jimaa isaa qopheeffatee seeraan hin qaamne irratti haraama ammas lamman hafan immoo dhaggeeffadha madiinis haraam ijee gaasii qamadii fi caatii yeroo kabajaan waan gaarii dubbachaa jira sheekha waan gaarii dubbachaa jira sadi haqa amala koo beekta Muhammad Bayaanii walloluun barbaadu nan jaalladha maal abbaa koo naa wayya sadi dubbatti waan gaarii dubbachaa jirta hubee waan sadi waan bareeda dubbachaa jirta sadi lamaa siyafa lama dabale ammas jimaan namoonni itti harramame haraama ta'e shan ilaa dhaggeeffadha jimaan haraama kan inni ta'u nama shan irratti tokko nama akaafatee ofii isaatii bishaan itti naqee guddifatee ankabaakabee guddisee hin qaamnetti haraama nama kan namaa dhaqee cabsee nyaatutti jechuudha jimaa tokko lama nama haqa isaatiin hin bitanne nama haqa isaatiin bitatee hin qaamne irratti haraama sadi nama yeroo bitate illee sirnaan fudhatee galee seera caatii eegee maabraatii isaa tolfatee afata isaa tolfatee seeraan taa'ee hin qaamne irratti haraama afur nama jimaa nama hatee boroo namaarra deemee utuu nakaafatin utuu ittiin dafqin boroo namaarra deemee jimaa namaa cabsatee qaamu hattuu irratti haraama shan kan xumuraa jechuudha inni shanaffaaniif kan xumuraa nama sammuu kafiifi iccitii qabachuu hin dandeenye rabbiin halaakee isa uume nama yoo qaames yoo hin qaamnes lawxii bu'aa wayii agarsiisne nama jazbaa irratti haraama malee kan biraa hunda keessaniifuu halaala aleekum qaamaa jirra itti jirra chawa
Fixeera. Kas- Maamma bayaa mana barateera laqqataa malee. Galatoom. Galatoom ulfaadhu. Abdii Geetaachoo Keessa bayyaan jira. carraa gaafachaa ture. Ibsa abdii fannii fi gaggabaabsanii haa dubbatanii. Abdii tuufi. Abdii jalqabatti qamaa jirtan beemamu. Salaam alaikum. Nama buuftanii Bashiir fa'aa galchitanii jawwaa as keessa teessifsanii isa. Saba mannummaa murtiraa honkaa kan. Bashiir fa'aa galchitanii nama buuftanii nama yaada qabu. Numbuusina akka isinirraa ciroon jiru numbuusina. Waalaikum salaam. Abdii birkaanee jira. Abdii waalaikum salaam. Tuqqumaaxaa maaliin jiru? Abdii Geetaachoo qo'a. Abdii Geetaachoo. Muhammad Bayaaniin ol naa baasi bakka mubeetti viidiyoo abanatu haa guddifatu. Jirtu nagaa keessanii duraan dursee ani jimaan halaalaa or jimaan haraaman jedhu garuu waa'ee jimaa tokko lama isiniin jechuun barbaada. Tokkoffaa jimaan jiruuf jireenya hawaasa keenya naannoo ba'aa biiftuu parsantii 100 keessaa parsantii 100 jimaa irratti kan hundaa'ee jiru. Kana malees immoo galii sharafa doolaara alaa parsantii irra guddaa kan fidu jimaadha. Beekamaadha. Biyya keenya keessa qofa osoo hin taane biyya alaa asii deemee ekspoort ta'ee biyyoonni